Obsa. Wayyan dhageessu? Obsa. Ibsaan dhageessu? Isheen hin dhaga'ama. Viidiyoo banachuun sitti tola. Xiqqoo natti hin tolu gaa, akkana wayyoo taate malee xiqqoo bakka wayiin jira. Naa. Sorry. Okay. Baadhu galatoomi. Dhufuu keetii fi nu dhiyaachuu keetiif galatoomi siin jedha. Silaa viidiyoo banattee bareeda ture beektaa, namni viidiyoo keetillee waan ati dubbattu waraabbatee poostii godha waan ta'eef Okay. viidiyoo banachuun silaa bareeda natti. Banadhu viidiyoo. Alex irratti illee share nu godhaati. Hamza Ibrahim irratti illee share nu godha ijoollee teenya. Hamza Ibrahim fi Alex irratti illee share nu godha. Amma Hamza Ibrahim fi wanni irratti share nu godhaa takkaatti nu bilbila Hamzatti. Namni itti bilbiluu dandeessan Hamza nu bilbila, warri irra share godhuu dandeessan share itti godha. Alex katti nu bilbiluu dandeessan nu bilbila, karra share godhuu dandeessan share nu irra nu godha. Hamza Abdallah. Wayyo, salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hamza, wanni irra nu bilbiluu ni dandeessaati, eenyu gaa, Hamza Ibrahim. Hamzaa Ibrahim kan wal dhiyeenya qabnu wannaaf inni. Nan fedhu. Hamzaa innumaa itti walaa obsaan waliin wal dhiyaatanii. Wali dhiyaatanii isaan. Aleeksii naannoo dhufa kannis. Wanna Hamzaa wajjin waliin beekan. Hamza wajjin walitti hin dhaloytu. Hamzaan oggoo jettan wifuu dhufaar. Ni barbaada dhufee. Ifee dhufuu miti haa, ajandaa uwwisuu osoo hin taane, ifee dhufuu osoo hin taane, biratti hin barbaade sii galee ammuma. Alex faayamuu dandeenya Alex. Namni waan kana eegale isaa beektaa, Hamzaadha. Hundaame Aleeksii dabalee. Ajandaa sakkii bantaami. Alex eegale moo Hamzaa eegale isa? Aleeksii lakki. Alex. Alex eegale. Ee. Okay. Ajandaan kanumaan dura eegalee waa Alex dha. Namni nan poostii isaa irratti waa'ee obsaatii fi zakkii ol qabsiisee oofu jiru Aleeksii harkeen. Ahaa, Alex rakkoo qaba akka saanaan. Isa nu yaama. Okay, Alex share nu godha. Warri as jala jirtan hundi keessanuu Alex share nu godhaadha. Alex maal irra dhaabbatee waa'ee zakii kana akka gartee ajandaa kana gad darbe, maaliif waan kana akka haase haa dubbatu asirratti. Namnichi keessaa wal dhabaa jira, namni walitti bu'aa jira, namni wal mufataa jira. Waan hin taane maqa balleessii guddaadha waan taateef dhufuu qaba. Alex. Sagaleen deemuu jirti akka malee. Laala obsaadha, jawwaala obsaa kana. Obsaa, mee takka keessa gasseeni akkasii ol deebi. Jawwaara kana keessaa beedee laala. Amma jaalibsaa kiyya, wanni amma dubbiin tun edda nuti itti bulleetti akka obsaan waa poostu godhee dhaabbattu goone malee, namaa fi nama walitti buuftee kuttee ammas asitti deebuu deemte, ganduma kana keessatti nu deebuu deemte jechuudha. Alex Wanni akkanaa tun hin barbaadu. Waan sana edda qabbanaa'ee ture naan jee. Alex reefu waan tokko hamaxxanse qaba sii galee. Ee, waan sunis arke. Agarteemi? Arkee waan sunis. Yaa Inni kun wannummaa Alex as waan keessa kana dhufee maaliif waan kana waan godheef ni hima, yookaan ammoo Alex itti gaafatamaa jara kana hunda, badii jara kana hunda akka fudhatu Alex sii galee. Amma obsaan fi Alex, obsaa fi Zakiin nama duraan waliin dalagu, nama duraan waliin hojjetu. Akka mucaan kun komii gurguddoo dhiyeessetti isaa fi Jaaffee illee wali buusaa ture sii galee. Akka isaa fi Jaaffee illee walitti aaran godhe. Amma laali, barreeffama tokko haa maxxanse qaba. Laala, amma barreeffama tokko haa inni maxxanse tokko laa si dubbisa. Anus screenshot godheetiin irraa maxxanse, na jalatti komantii godhee dhufe inni nus Alexii kun jala komantii godhee ture. Shoof maal jeeni beektaa? Akkana jedhe, laali. Obsime. Jala Inni seenee. Jaaffee viidiyoo duuba kaa'ee irratti haasa'e tokko arke. Jaaffeen Jaaffee waan irraa dura muree. irratti haasa'eemi. Viidiyoo Jaaffee irree fuute maxxanse irraa screenshot godhatee maxxansee argamsamu. Jaaffee Jeelaal, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Yaa Jaafar, wallaahi yooniin dhuguma rabbii siiniin rabbii kiyya biraa carraa hin qabaatin malee akkamitti dhaamsa kiyya narraa lafatti dhiifte? Obboleessa islaamaa kan Zakiin si bira jiru, wallaahi billaahi anilleen isiniin barbaadaa jira jedhee waan kana akka waan Zakiin akka waan inni gartee irraa lafa kaayetti feeka kana waan feeka wanni kun feeka akka ta'e naa gala, naa ifan. Naa ifa maaliifi feeka kun feeka tolcheeti maxxanse Zakiin mucaan. Amma Zakiis maqaa balleessaa jira. Aleksi Taayyee laal. Zakiis maqaa balleessaa jira. Jaafaris maqaa balleessaa jira. Obsaa kanaas jaraa wali buusisaa jira jechuudha. Amma nama tokko ka gabbahee azalaayin bilooksi godhate ka waan biraa haasoftu na uta. Hin deebitu mana kana jala galaa bilook taanaan. Yaa amallee Jaalalli mana kana jala takka. Taayyee waan tana keessa akka harka fudhatu nu gaafadhu fidi yaabese. Yaa Aleksii, waan kanarraa deebi'ee akka inni maxxansine ni gaafanna. Irratti bilbilaa obsime. Jaafaroo namni nuuf fiduu danda'u ni jira. Jaafee warri Itoophiyaa sa'a tana rafee ajaddaa qabatanii sagantaatti godhatanii dhufan malee hin dhufan ibsan. Sa'a tana rafaaree. Aboo anuu bakka hirribaatiin bara ol seene akkuma narra sheeshee godhan rafu jirraan gara tura. Wallaahi. Alex, diimaan dhahiniiti na giba. Diimaan dhahini, diimaa dha'uun sin baasu Alex kiyya. Dhuguma rabbi diimaa dha'uun sin baasu, yoo arraboota poostii waa takka hin godhu jette malee diimaa dha'uun sin baasu. Yoo zara jiraatte ol gali koottu. Yoo zaraan jiraatin ammoo ajandaa karaa keetti gara galchinaa beek. Qiyaama si buufna. Dhugaa rabbii qiyaama si buufna Alex kiyya. Warga jaaribsaa wanna tolu nu beektaa isa kana keessumaa itti himanii zakkiin kun nama guddaa nuti qabnu. Ajandaa isaa asirratti suuraalleen fayyadamini. Si barbaadaa jirra gaa'oo itti kottu gaa deemi. Maali, kaffaltii qabaa? Ha? Kaffaltii qabaa? Kafaltii akkam boo? Dirqama miti kaa. Qoy dalagaa xumureen dhufa. Dirqama osoo hin taane gaa waan ati goote si dirqa. Waan ati hojjette hojii kee si dirqa. Eenyu ati? Ani moo ani jaal damiina miidiyaati jaalibsa. Deemboo. Hmm? Yoo natti toleen dhufa. Ishi yoo sitti toluu baate fakkeenyaaf barreeffamni ati immoo poostii goote kuni kan nama wali buusuu jirta, nama wali buusaa jirta. Alex, dhuga dubbanna dhaggeeffadhu la. Si dhaggeeffataa jira warri miidiyaaleen sagalee kee. Dantaa keessan immoo waan fedhen barreessaan Facebook irratti seeraan naa himatan yoo nama walitti buusaa jiraate. Seeraan himiti kaa nama wal lolchiisaa jirta, nama wali bu'aa jira sababaa keetiin. Wanni ati gootu fakkeenyaaf akka nama Zakii walitti hidhata qabu. Dantaa isaaniiti, nama waa'ee miidiyaan beekne jira maa walitti bu'a daa'ima jira moo? Sana taanaan gaa akkana taanaan ajandaadha, ajanda godhaa jirra jedhaa dhiye. Ani amma walumaa galatti waan takka tubbara dhaggeeffadha ijoolleen. Waa'ee zakkiidha asirra fiddanii haasa'us hin barbaadu, ani akka kiyyatti if duuba suuraalee fayyadamuun hin barbaadu. Zakkiin nama guddaa nuti qabnu. Ajandaa kanaa keessaa ba'a. Walumaa galatti nama waa'ee kanaa oofu nuti waa takka fiduu hin danda'anii, obsaa fi zakkis waliin buusuu hin danda'an. Kuni akka yaada kiyyaatti humaa takka asirratti dubbachuu hin feenu nuti. Nama kabajaa nuti qabnu kabajaa irraa mulqatu tiktokni gurguddaa meeqaan tam zeeroon nu harkaa deebisaa jira jechuudha. Obboleeyyan kiyya. Nama meeqa kan nuti qabne nu harka ani silaa gasti irra taa'ullee hin fadhu. Garuu suuraa zakkiif duuba keessanii hin fayyadaminaa. Walumaa galatti ani kanaan dubbadha. Rafuuf hin deema ani ganama jummaa dhaqseenii. Kabaja qaba zakkiin nu biraa, kabajaa guddoo qaba. Isaa kabajaan malaan. Bakka guddoo malaan. Jaalibsaa. Oh, narra bilbilanii bar bilbila kana malee kaasii narra bilbilanii. Waa takka dubbadheetiin ba'a. Wanni dubbachuu barbaade. Walumaa galatti yoo Alex dhufuu baatellee wanni jechuu fedhe laa jaalibsaa keenya. Zakkiin nama guddaa nuti qabnu, nama kabajaa qabu. Kana malee kabaju ka xiqqaa guddaan hundi si bira wal qixaati. Suuraa isaatillee duuba keessanii hin fayyadamaadha. Waa'ee isaadhaa rabbii jecha godha malee waan godhus takka ilmi namaa na afaarsu waa takka godhee hin beeku. Kanaaf akkasumatti rabbi itti haa bal'isu malee nuti akkuma maqaan isaan xurooyneef iyyina malee waan biraatiif obsaa fi zakkiis wanni fedhe oli buusuu hin dandeessu. Isaan lamaan nu dura wal beekan. Ulleen asirratti miidiyaa irra wal barre isaanii fi hundaan jechuudha. Kana waan ta'eef an hunda qubaan qaba, waa hedduu beeka jechuudha. Karaa hundaan hin beeka waan hunda waan ta'eef. Walumaa galatti ajandaa godhannee asirra haasa'uu silaa dhiifnee bareeda na fakkaatti jaalabsaa keenya. Ammoo inni si mulaali laal, amma mucaan siireessi godhee, maalii fi namni hedduun kun dubbataa jira. Mucaan kun miira keessallee galee hedallee dubbataa ture. Viidiyoo inni dalagallee gartee obsaa waan gurbaan jee dhageessee mi odoo isatti haasa'u jiru namni biraa siin gubbaan na bilbilee. Ani ajandaaf hin godhaana, waan miidiyaa namni yoo hin beekne haa dantaa isaatii jedhee ajandaaf hin godhaa jedheen dhageessee mi sagalee isaa gisee ol fuudhetti haasa'u. Ibsaayyee takka asirratti dhaamsaan dabarfadhuun qaba. Ani Zakii wallahi obboleessa kiyya guddaadha. Obboleessa hangafaati. Zakii jechuun gaa akkuma beekamu nama kabajaati, nama guddaadha. Nama gartee girrisaa mataa qabdee ichi ceeteeni as ceeteeni bakka hundatti maqaasaa dhaawanii miti. Zakiin nama kabajaati. Nama ulfaataadha. Wallahi ani dubbii tana waan eegaleen dhabe malee naaf Zakkiin keenya nagee walitti qabna, gammachuu wajji jirra, galgalaa ganama wal dubbisa. Zakkiin personally kan ka'ee ichirraa dhufe biyya kan dhufeef dhimma hojiitiif dhufe malee wanni inni dhufeef waan biraa miti. Hojii hojjechuuf dhufe. Bikka hojii tanatti abbaa obsaa qunnamuu danda'a, jaffee qunnamuu danda'a, kabiraa qunnamuu danda'a. I don't care. Sababnis hojiif dhufe malee obsaa dubbisuuf hin dhufne, dubbisuuf hin dhufne. Ijoolleen teenya ajanda barbaaddi. Wallahi dhimma kana jalqaba namni kaasee Alex Taayyeeti. Namni garuu understand godhu hin hubanne. Alex akkamii fuudhee obsaaf Zakkiin maa wal arguu dhabanii? Tiyyattu gariin akka nama dhimma kiyya naa dubbatuuf fa'aa fakkeessee dantaa dhuunfaa isaa fa'aa keessa dubbata jechuudha, keessa oofata. Ani bar dhimma kiyya fi firaa dubbadha malee namni narraa dubbatus tokko hin jiru. Zakkii keenyaan nagee walii qabna. Zakkiin nama kabajaati, nama guddaadha. Girisaan akkanuma dubbii mataa qabdee ni ceetuun of Zakkiin nagee walii qaban. Dhaaba bakka dhiisa gee ajandaa kana obsaanis waan takka irraa quban qabu, Zakkiinis waan takka irraa quban qabu. Kanaa alaa warra ajandaa barbaadutu, girrisa ajandaa barbaaddutu dubbii karaa harkeen fiiga boo. Obsaa fi Zakkiin nagiyaa fayyaa wali qaba wallaahi. Jaffeenis hiriyaa kiyya, waliin dhabnu, Abluus hiriyaa kiyya, waliin dhabnu. Tan ammoo dubbii takka akka obsaan duuba jiru faa fakkeessan. Wallaahi ani laal bikka namni hedduun jiru kanatti isiniif himaa, ajandaa kana wooma takka irraa quban qabu. Dhiifama ibsaayee, asuma irratti hin gabaabsa. Okay, galatoom ulfaadhu. Dhaggeeffadhaa, walumaa galattu miidiyaa irra deemaa ture ajandaan isaa kuni, miidiyaa irra taasifamaa ture. Jawwaalli kiyya naa dalagaan jiru, naa hogganamaan jiru. Saniifin dhimma gaggabaabsuu barbaadeen illeen silaa jawwaalli naa hogganamaa jiranii dhimma akkasitti keessa yaa'anii haasoyina. Dhimmi yoo gaggabaabbatee bareedaadha. Walumaa galatti mucaan waan ajandaa asirra deemu kana keessaa quban qabu. Alex Taayyee reefullee itti bilbileen ture, ammallee itti bilbilee maal jedhee, aan dhimma ajandaati, namni dhimma ajandaa wallaale hin jiru, ajandaan godhaa jira, namni kanaa jee wal dhabu waa'ee miidiyaatu hin beeku, miidiyaa hariisuu jedhe. Walumaa galattuu warri waan kana oogiftan yoo ajandaafillee ta'u Zakii biratti ajandaan beeynu nuti. Maqaa Zakii balleessuu, Zakii xureessuu, waan akkasii jechuun barreeffama hin taane irra kaayuu, barreeffama hin taane borcuu alfaalligim. Hin feenus, hin barbaannus. Kanaaf irraa gabbu'aa, waan akkanaa amma booda poostiin godina, namni poostii gootu immoo nuun wali buuta, akkasitti beekisin jechuu barbaanna. Kanuma, galatoomi, ulfaadhu, obsaa kiyyaa ulfaadhu, galatoomi, jiraadhu. Ayyee, hubannee jira dubbiidha. Kana booda waan barree as booda barreeffama dhufu nuutu akkatti deebisu beeka. Ibsaayyee asirratti dhaamsaan qabaa. Please obboleeyyan keenya. Zakkiin nama guddaadha. Ijoolleen taane, daa'iman taane. Zakkiin nama ibsaayyee bara Zakkiin amata meeqa dura bara dhiyeenya gara miidiyaa dhufe malee amata meeqa dura bara hojii tola ooltummaa baadiyyeetti magaalatti deemee hojjeta. Zakkiin nama akkumatti nama kabajaa qabu, nama akkatti maqaa isaanii amma Zakkii maali Zakkii dhaa ooluun ajandaa biraa barbaadadha. Please obboleeyyan keenya, amma booda maqaa Zakkii miidiyaa irrattis ta'e lafattis ta'e maqaa Zakkii hin haasofinaa, bakka ajandaan ni gaha. Kan biraa barbaadadha kan ittiin taphattan. Zakkiin ija iji ittiin qoosuu hin taatu. Akkuma ibsaan jee Zakii irratti qoosaa qaldii minaamin yallam hin feenu, wallaahi billahi. Dhaaba obboleeyyan keenya ganaa ni gaha. Dhimma kiyyaas ka Zakiitis waa takka nurraan dubbatinaa. Kana ibsaa yoo Akkasi galatooma, ulfaadhu, ayyee sitti haa tolu, jiraadhu habibi. Assalaamu alaikum jaallebsa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Awwa, akkami leenca, naga fayya qabda? Fayya, galata Rabbi. Awwa, maal dhimma kiyya san jaallebsa achumaan na irraanfatte? Dhimmi kee kun dhimma akkami? Eeqa gargaarsa dheengadda guyyaa du'a akkuma eegaltetti bara guyyaa biraatiin si gargaarsa maal kana naan jette. Caaluma jeetiin bakka waraqaallee fixadhee bakka tiraanspoortii dhabeetu waan wallahi akkanumatti taa'u jira beekta. Hin galajee Ramadaanaa taatu.